Harka fuuna kamni sodaattoota keenya kun oduu afaan Oromoo TV saatirraa isiniif darbuudha. Angalaan Tarreessaati. Paartileen siyaasaa maqaa Oromootiin of ijaaranii biyya keessa jiran dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo wajjin akka mari'atan miidiyaaleen biyya keessaa gabaasan. Paartileen kun adda bilisummaa Oromoo, adda tokkummaa bilisummaa Oromoo, Kongressii biyyaalessaa Oromoo, paartii adda bilisummaa Oromoo, paartii dimokiraatawaa uummata Oromoo guutuu fi paartii gaggeessitoota sirna gadaa jedhanii warra of waaman akka ta'an gabaafameera. Marii jedhame kanarratti paartiin Kongiresii Federaalistii Oromoo deeggartootaa fi miseensota baay'ee qabu akkasumas hooggantoonni isaa mana hidhaatti dararamaa jiran akka hin hirmaanne hubatameera. Dantaan addaa uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee irraa argachuu qabu faayidaalee dinagdee fi hawaasummaa qofa ta'uu akka hin qabne paartiileen siyaasaa kunneen himaniiru. Faayidaan dinagdee fi hawaasummaa akkuma jirutti ta'ee naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee qaama dhimmi ilaalu wajjin qixa bulchuu qaba jedhaniiru. Afaan Oromoo afaan biroo wajjin walqixa afaan hojii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'uu akka qabu gaafataniiru. Wixineen faayidaa uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee irraa argachuu qabu ilaalchisee dhiyaate jedhame abbaa dhimmichaa uummataaf waan hin hirmaachisneef shakkii akka qaban paartileen siyaasaa kunneen himaniiru. Wixineen qophaa'e kun uummataaf dhiyaate irratti mari'atamuu qabas jedhaniiru. Kana malees daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi uummata Oromoo Finfinnee keessaa sababa adda addaan buqqee fatattamaan furmaanni kennamuufi akka qabu gaafataniiru. Rakkoo walitti bu'iinsa daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee mootummaan federaalaa fi naannolee lamaanii hidhattoota uummata naannolee lamaanii bakka bu'uu hin dandeenyetu raawwata jechaa turanis amma waliigaltee irra gahamuun fudhatama qaba jedhaniiru. Dhimmi daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee akkaataa rifirandamiin bara 1997 gaggeeffame irratti hundaa'uudhaan hatattamaan akka daangeffamu gaafataniiru. Gabaasa Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa Mormii Uummata Oromoo Amaaraa fi Geediyoo ilaalchisee tarkaanfiin loltoonni mootummaa fudhatan wal madaalaa ture jechuun mana marii bakka bu'oota uummataaf dhiyeessee fudhatama kan hin qabne ta'uu paartileen beeksisaniiru. Tarkaanfiin ajjechaa loltoonni mootummaa lammiilee nagaa irratti raawwatan kun qaama walabaan qulqullaa'uu qabas jedhaniiru. Mootummaan lammiilee du'anii fi qaamni isaanii irrateef beenyaa gahaa akka kaffalu loltoota mootummaa tarkaanfii seeraan alaatti fayyadamanii fi hooggantoota ajaja kennuun lammiilee nagaa ajjeessisan hatattamaan seeratti akka dhiyeeffaman gaafataniiru. Itoophiyaan garaagarummaa galii lammiileetiin sadarkaa gadaanaarra akka jirtu gabaafame. Mootummaan Itoophiyaa dinagdeen biyyattii waggoota kurnan darban wagga waggaan harka lamaan guddachaa akka ture beeksisaa tureera. Haa ta'u malee biyyattiin ammas sadarkaa biyyoota hiyyummaa hamaa keessa jiranitti akka ramadamtu gaazexaan World Economics jedhamu gabaaseera. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa galiin nama tokkoo dolaara 1590 yoo ta'u kun immoo biyyoota Afrikaa fi addunyaa biroo wajjin yoo wal biratti ilaalamu baay'ee xiqqaadha jedhameera. Galiin lammiilee biyyoota Afrikaa gammoojjii sahaaraa gadii keessa jiraatan argatan giddugalaan dolaara 1000 akka geesse himameera. Guddin dinagdee Itoophiyaan galmeessaa turte jedhame garuu galii nama dhuunfaa irratti jijjiirama akka hin finne beekameera. Biyyoonni Afrikaa akka Seychelles dollar 14,000 fi Equatorial Guinea'tiin galiin nama dhuunfaa immoo dollar 14,000 akka ga'e gaazexaan kun gabaaseera. Keeniyaatti galiin nama dhuunfaa dollar 1,522 akka ga'e gabaafameera. Sudaan Kibbaa, Burundii fi Malaawiitti namni tokko galii dollar 300 gadi argachuun biyyoota sadarkaa gadaanaarra jiran ta'uu isaanii gaazexaan kun gabaaseera. Lakkoofsa lammiilee Itoophiyaa keessaa 24 hiyyummaa hamaa keessa akka jiraatan himameera. Galiin lammiilee Itoophiyaa garaagarummaa guddaa akka qabus gaazexaan kun ragaalee garaagaraa wabeeffachuun gabaaseera. Mormiin uummataa bara darbe turee fi balaan hongee guddina dinagdee biyyattii irratti miidhaa akka fide gabaafameera. Guddinni dinagdee Itoophiyaa bara darbee oomisha waggaa wajjin yoo wal biratti ilaalamu 15.4 qofaan akka guddate gaazexaan kun gabaaseera. Bara bara faranjoota 2017 dinagdeen biyyattii naannoo 7% akka guddatu dhaabbileen faayinaansii addunyaa tilmaamaniiru. Qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa gama isaaniitiin dinagdeen biyyattii 10% ni guddata jechaa jiru. Naannoo Oromiyaa fi Amaaraatti warshaan leemmanii dargaggootaaf carraa hojii uumuuf birrii hedduun bitaman waggoota 4 hojii malee dhaabbatanii akka jiran gabaafame. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Lixaa aanaa dirree Hincinniitti dargaggootaaf carraa hojii uumuuf warshaan leemmanii maallaqa hedduun bitame waggoota 4 tajaajila malee dhaabbatee akka jiru miidiyaan mootummaa gabaaseera. Ejensii misooma intarpiraayizii maayikroo fi xixiqqaa federaalaa duraanii amma immoo ejensii misooma industiriiwwan manufaakcharingii maayikroo fi xixiqqaa federaalaa jedhamu dargaggootaaf carraa hojii uumuuf jecha waggoota 4 dura warshaa leemmanii kana dhaabuun isaa ni yaadatama. Dargaggoonni abdiin eegaa turanis warshaan kun galtee siyaasa mootummaa ta'uu ala carraa hojii tokko osoo hin uumin waggoota arfan darban tajaajila malee dhaabbateera.
Baajata ana dirree hin jennee irraa birriin 1857 ijaarsa warshichaa fi hojii humna elektirikii diriirsuuf baasii akka ta'e hoogganaan waajjira carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalota aanaa dirree hin jennee obbo Alamuu Abdiisaa himaniiru. Warshaan kun yeroo ammaa tajaajila kennaa kan hin jirre yoo ta'u, eegumsa gahaa malee waan tureef balaaf saaxilamaa akka jiru obbo Alamuun dubbataniiru. Qonnaan bultoota leemman oomishanii warshichaaf dhiyeessuuf oomishuu jalqaban warshaan kun hojii waan hin jalqabneef rakkachaa jiru jedhameera. Bifuma walfakkaatu warshaan leemmanii naannoo Amaaraa aanaa Injibaaritti dhaabbates yaaliidhaaf oomishuu jalqabee kan ture ta'us yeroo ammaa tajaajila tokkollee kennaa kan jirre himameera. Warshaan leemmanii tajaajila akka jalqabuuf qaama dhimmi isaa ilaallatu gaafatamanis deebii abdii qabu argachuu hin danda'amne jedhameera. Ejensii misooma industirii manufaakcharingii maayikroo fi xixiqqaa federaalaatti daayirektar sibiilaa mukaa fi injinaringii obbo Girmaa Dirribaa gama isaaniitiin warshaan dirree injinii sadarkaa maalirra akka jiru odeeffannoon isaan ga'ee akka hin jirre himaniiru. Warshaan naannoo Amaaraa rakkoon maashinii akka mudate odeeffannoo akka qabanii fi ogeessi akka suphuuf ergamus suphuun hin danda'amne jedhaniiru. Warshaan aanaa dirree injinii wayita dhaabbatu rakkoon humna ibsaa akka ture itti aanaa daayirektar ejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalota Oromiyaa obbo Geetaachoo Galataa dubbataniiru. Amma garuu rakkoon humna ibsaa kun akka furmaata argate ejensiin federaalaas ni beeka jedhan. Qondaaltonni mootummaa federaalaa fi naannolee dhimmi isaan ilaallatu warshaa maallaqa hedduun bitaman kanneen tajaajila jalqabsiisuu irra tokko tokkotti quba qabu malee yaada furmaataa kennaa hin jiran. Abbaan taayitaa immigireeshinii Mozambiik lammiilee Itoophiyaa seeraan ala gara biyyaatti seenan 24 gara biyyaatti akka deebise beeksise. Lammiileen Itoophiyaa to'annoo poolisii jala turan kunniin magaalaa Finfinneetti wayita ka'an viizaa dogoggoraa qabatanii akka ture gaazexaan Daily Nation qondaaltota nageenyaa wabeeffachuun gabaaseera. Bifuma walfakkaatuun ji'a darbe keessa lammiileen Itoophiyaa dogoggoraan daangaa biyyatti qaxxaamuran jedhaman 13 qabamanii gara biyyaatti akka deebifaman ni yaadatama. Lakkoofsi lammiilee Itoophiyaa yeroo adda addaa gara Afrikaa kibbaatti baqatan dabalaa akka jiru himameera. Lammiilee Itoophiyaa yeroo garaagaraa Mozambikitti qabamanii hidhaman malee Maalaawii, Taanzaaniyaa fi biyyoota ollaa biroo keessatti hidhamanii akka jiran ragaan dhaabbata baqattoota addunyaa ni mul'isa. Qondaaltonni Mozambiik lammiilee Itoophiyaa Finfinneedhaaf viizaa dogoggoraa qabatanii dhufan jechuu malee viizaa kana eessaa akka argatan odeeffannoo dabalataa hin kennine jedhameera. Mormii uummata Oromoo waggaa tokko oliif ture wajjin wal qabatee lammiileen Itoophiyaa baay'een gara biyyoota birootti baqachaa akka jiran dhaabbanni baqattoota addunyaa beeksiseera. Oduun guyyaa irraa qabanne kanuma oduu biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.